Ilmaan teenna warri biyya Su'uudii keessa jiran maal keessa jiran? Yaa obboleessa kiyya ati raftee bulta. Yaa obboleessa kiyya ati nyaattee bulta. Yaa obboleessa kiyya ati dhuydee bulta. Ilmaan kee madrasaa deeman. Ilmaan kee uskuula deeman. Ilmaan kee bakka feete fidda. Isaan fatanaa keessa jiran. Isaan huccuu uffatan dhabanii waraqaa uffatan. Wallaah nu ilmaan teenna nyaata itti jijjiirree ilmaan teenna nyaata jijjiirraaf aanan waan obaafte dhabde haati achi keessatti. Wallaah huccuu laallannee uffanna nu jum'aaf mudawwara kamtu taya kootiin tamtu taya jennee laallannee uffannee dhufu. Isaan mana hidhaa keessatti feestaalii gurraacha uffatanii salaataa jiran. Ni'maa tana hin beeytu haga sirraa deemtutti yaa Abdallaah. Laa tu'rafu ni'matu hattaa tazuul. Nageenyi nu keessa jirru, biyyi kabajaa nuu kennitee nu keessa jirru tuni nagaya Rabbii akka nu hin wallaalchifne. Yaa gabroota Rabbii, ummanni suni ahlu khayr akka nabiin keenna nuun jedhan alayhi salaatu wassalaam, man ashaddu nnaasi balaa'an jedhanii gaafatamnaan, ashaddu nnaasi balaa'an al-anbiyaa, namni irra caalaan duniyaa tana irratti qormaatamu, balaan itti bu'u, rakkoon itti buutu, Jabeenni adda addaa irra gahu eennu jennaan, Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam durri dursoon addunyaa kana irratti namni hin qixaaxamu, miidhamu nabiyyoota jedhan. Eegasii warra argitee isaanii fakkaatee warra iimaanaati jedhan. Thumma al-amsalu fal-amsal, akkasumaan nama iimaana qabu, nama taqwaa qabu, nama sodaa Rabbii qabu, nama karaa Rabbii keessatti dalage, nama karaa Rabbii keessatti iimaana qabu, Nama argitee nama qarqaaru, nama duniyaa tana qarqaaru, nama barreessee waa qarqaaru, nama afaaniin humna isaatiin dubbatee waa qarqaaru ka akkanaa kanniintu argitee fatanaa argata jedhan. Ummanni Su'uudii kuni rakkoo biyya teennatti buutee namni nu dura birmatu jara. Rakkoo qahxii buutee namni birmataa ture jara. Waan adda addaatiif masjiida asii iyyinu gaafa nuti fundraising asitti guurru achirraa Su'uudirraa dayfa xuruuratanii dayfa san keessaa fuudhaniitiin asitti ergan. Abshiruu jennaan ijoollee saniin. Rabbii keessanitti harka kennaa. Sabrii hin dhabinaa. Fatanaadhaa fatanaa hin kufinaa. Qaata kufuu eegalan. Qaata namni uf fannisuu eegale Rabbi irraa abdii kutattee. Laa taqnaxuu min rahmatillaah. Inshaa Allaahu ta'aalaa annasru qariib. Annasru qariib. Mataa nasrullaah? Alaa inna nasrallaahi qariib. Alaa inna nasrallaahi qariib. Inshaa Allaah akkanatti hin taftu duniyaan. Dukkanooytee hin haftu hin bariiti. Warra humna qabuun, warra ilmaan tana galchuu danda'uun, warra biyya bulchaa jiruun Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa ilmaan tana galfadhaa. Rabbi sodaadhaa wanni kuni siyaasaa miti. Haashaa wa kallaa haadhaa laysa mina siyaasa. Nahnu natakallamu an huquuqi al-insaan. Al-islaamu ya'murunaa bihaadhaa. Nuti waan islaamummaa mirga ilma namaatii dubbattu irraa dubbanne malee waan siyaasaa keessa hin seenne. Mootummaa tokkollee hin abaarru, mootummaa tokkollee arrabsutti hin jirru. Rabbii jedhaa, mootummaa Rabbi isinitti kennee jedhaa, ummata kana nuu galchaa. Yaa nama Rabbi nafaasa si kenne, afaan gaarii si kenne, beekkomsa gaarii si kenne, hayyummaa si kenne, ilmii si kenne, ummata kanaa yoo sagalee hin taane, wallaahi billaahi Rabbi irraa si gaafata. Wallaahi Rabbi irraa si gaafata. Waan dandeettuun godhi. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa'in lam yastaxi' fabilisaanihi fa'in lam yastaxi' fabiqalbihi wadhaalika ad'aful iimaan. Diqqaatee diqqaatee afaan dubbachuun sin dadhabini dubbadhu. Warri waa barreessuu dandeettu barreessi. Torbaan kuni torbaan Rabbitti iyyannu, torbaan addunyatti iyyannu, torbaan kana argitee akka farajni Rabbii nuu dhufu akka nuu gootan baarakallaahu fiikum. Sheekkonni bakka jirtanii Rabbii keessanitti iyyaa. Hawaasni keenna Rabbii keessanitti iyyaa. Nama Rabbi irraa dhaga'u isumatu beeka. Nama Rabbi biraa waa qabu isumatu beeka. Halkan ka'aa Rabbitti booyaa. Guyyaa ka'aa Rabbitti booyaa. Addunyaan tuni ima dabarti. Har'a obboleessi kee achi keessa jiraachuu baatu, ilmi kee assi keecha jiraachuu baatu, niitiin tee achi keessa jiraachuu baatu, ta achi keessa jirtu tuni obboleettii teeti. Obbolummaa nafaa irra, obbolummaa dhiigaa irra, obbolummaa nasabaa irra, obbolummaa Islaamaattu caala Rabbi biratti. Haa'ulaa'i ikhwaanunaa fiddiin, wa haa'ulaa'i ikhwaanunaa finnasab. Ilmaan tantee, wallaah yoo nu amma madrasatti wayta ijoollee qaraasifnu, taam awutii kilaasii si seensifna yoo ati Qur'aanan qara'ii yoo jenneen ijoolleen hagam birbinyiti. Yoo sheeyni fuudheetiniin kilaasa cufaa keessa seensisee daa'ima daqiiqaa 10 itti cufe, bor haati akkana tayaa dhufti. Maali abboo mucaan kiyya eda hin bulleemi? Maa akkana balbala itti cuftanii mucaan akkanatti horgufumaa bule jettee lolti. Famaa baalu mucaa daa'ima mana hidhaa keessatti cittaahee nafni isaa sutee waan nyaatu dhabee waan dhugu dhabee Rabbii ufii malee homaa hin qabne miskiin miskiina waan takka badii hin qabne Waan takka rakkoo takka hin qabaatin ta barnoota irraa cufame har'a mataan isaa kuni bade ka mucaan kee daqiiqaa lamaaf birbinye mucaan sun gaafa achii bahe maal taya? Ummatal islaam duniyaa rabbi nu kenne irraa nu gaafata. Haa uf qopheessinu. Kiisii teenna haa qopheessinu. Ilmaan tana rabbi yoo nuu hiike bira dhaabannee gadi dhaabna. Mootummaan biyyaa waan inni jedhu yoo achii fuune eessa geessina? Haa galanii biyya ufiititti. Isin qabammoo? Rabbiin qabammoo? Rakkootu jira. Walitti iyyinee hin qubachiifnu? Ummanni aalama jiru kun hin qubachiisu? Nuhii mitii warri biyya keessa jiru namni miliyoonni 210 kun 110 kuni ummata kana qubsiisuu dandaya. Yoo ilmi namummaan jiraatte, yoo barcumaa irra jirtan san Rabbii keessan itti sodaattan nuu galchaa isiniin jenna. Baarakallaahu fiikum. Baarakallaahu lii wa lakum fil Qur'aanil aziim wa nafa'anii wa iyyaakum minal aayaati wadh-dhikril hakiim fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله أصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أيها الناس أيها المسلمون بيكا دنيا ربي نبركاي فتناف نبركاي Mana kee ka ati keessa galtu ka sii kenne fatanaaf Rabbi sii kenne. Haadha warraa gaarii Rabbi fatanaaf si bira kaaye. Abbaa warraa gaarii Rabbi fatanaaf si bira kaaye. Haadha warraa hamtuullee Rabbi fatanaaf si bira kaaye. Abbaa warraa hamaallee fatanaaf si bira kaaye. Haadha warraa hamtuullee Rabbi fatanaaf si bira kaaye. Waan nu qabnu hundaa, makiinaan ati ooftu, wanni ati nyaattu, wanni ati dhuydu martinuu fatanaadha. Fatanaa kana keessatti yoo ati Rabbiif galata hin galchin fatanaa kufta. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam maal nun jedhan? Ajaban li'amril mu'min inna amrahu kulluhu khayr in asaabathu sarraa'un shakar fakaana khayran lah wa in asaabathu darraa'un sabar fakaana khayran lah. Ajaban li'amril mu'min jedhan Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Dinqisiifatanii Hujii nama mu'minaa dinqisiifatanii. Maaliif jennaan, yoo badduun isa tuyxe, yoo hamtuun isa tuuyxe, yoo miidhamni isa tuqe, yoo hidhame, yoo ajjeefame, yoo saamame, yoo jaartiin mana keessaa itti hammaatte, yoo jaarsi itti hammaate, yoo ilmaan hamtuu Rabbi kenneef, ilmaan inni keeyritti as harkisa, isiin azaabatti achi uf harkifti, isiin ala keessa jalaa fiiydi, waan martuu fuula itti garagale argitee Rabbi ufirraa hin kutatu. Alhamdulillaahi yaa Rabbi kiyya simatu natti erge yaa Rabbi narraa fuudhi jedha. Faallaa sanillee yoo argitee duuti isarraa fuute, rakkoon adda addaa isarraa fuute, musiibaan adda addaa isa tuuyxe, biyya keessaa baafamee akka keetii kana alatti hafe, sabrii Rabbitti godhee yaa Rabbi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhee Rabbitti harka kennata. Kanaaf amriin isaa lachuuyyuu amrii ajaa'ibaati jedhan. Jannata Rabbii bitata jechuu. Haa jabaannu! Haa jabaannu! Haa of hisaabnu! Haa of laallu! Maal keessa jira? Wanni Rabbi natti kenne kuni maaliif na kenname jettee haa qormaattu. Eega anbiyoonni Rabbii.